حمدي في شكرين تيتي يا رب جماعه الاتقان نون فدي اسلام دينا الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما عبده المصطفى واله المستفيدين الشرفا وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وبرين سلامه يا الرا ودوغم تشيفتو تكانس بكبتين ودونيس Dargaggoonni muraasni magaalaa Dirreedhaa keessa jirru waltahuudhaan gruuppii al-itqaan jedhamtu takka uumnee jirra. Gruuppii tana uumuu irratti waliin of haasee hojiilee duraan adda addatti hojjennu waliin finnee jamaacaadhaan hojjechuu fi akkasuma jamaacaadhaan hojii tana guddisu waan barbaanne. Gareen tun ergaalee amantii islaamaa karaa dacwaa walaloo nashiidaatii fi kan kana fakkaataatiin isin biraan ga'uuf qophiisii xumurtee jirti. Qophiilee keenya kana argachuudhaaf kan barbaadan ta'ee weebsaayitota garaagaraa irratti kan akka waatsaap, feesbuuk, yuutuubii fi weebsaayitota adda addaa hedduu irratti argachuu dandeessan. Keessaafuu peejii ammar sheek Amin biroo, peejii munzir sheek Amin birootii fi akkasumatti peejii mu'aaz Nazif akkasuma ammas peejii al-itqaan dawaa fi gruuppii al-itqaan dawaa irratti torbaan lama irraa kan qophii keenya isiniif gaggeessu ta'a inshaallah. Inni keessanuu achirratti qabuun garuutaa jiraatu. Yeroo makmaatu maal beektu beekani waan qabanii rabbi sagaatanii jira. Inshaallah viidiyoon keenyaas kanuma, rikardarri keenyaas kanuma, wanti hundi keenya kanuma. Hanga inshaallah kaameeraa guddaa fi istuudiyoo guddaatti waraabuu geenyu kanumaan daleenaa hamilee humurru guyyaa keenya guddaadha inshaallah. Inshaallah guyyaa muraasa booda sagantaa addaatiin wal qunnamu. Akkuma bineensonni nuti shaamatti haala sagantaa ajaa'ibaa qaban isitti yaadna hundi keessanu nu eegas ni jiru. Sagantaan keenya kan addaati. Ammaan dura dalagaa jiru beektu. Tumara irratti salaantaa miseensa jamaa obboleessa keessan Munzir sheek Amin yeroo narraa furadha. Akkasuma salaantaa obboleessa keessanii miseensa jamaa al-itqaan barataa mucaad Nazif asumaan furadha. Akkasuma salaantaa obboleessa keessanii amantaa keessanii. Akkasuma salaamtaa obboleessa keessa ammaar sheek Amin biroo fudhadhaa isin jecha nagaa nuuf jiraadhaa. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hamdii fi shukuriin teeti yaa rabbaana siituunuun fedhe islaama diina alhamdulillahi lilislaami hadaana tun fadli saati kan fedhe fi kannaa.